መናገር አለብኝ። ከብሩኬ ደግሞ መደበቅ አልፈልግም። ይሄን ነገር የሚያስጠላ ነገር ነው የፈጠርኩት፣ ደስ አይልም እና ለብሩኬ መናገር አለብኝ። ከብሩኬ ደግሞ መደበቅ አልፈልግም። ይሄን ነገር ማወቅ አለበት ሁሉንም ነገር እና እኔ ደግሞ ለሱ ከዚህ በኋላ አልገባውም። ማለት እኔ ሴቶች ምናምን እሱን ታይልኝ ምናምን ስላሉኝ ሳይሆን በቃ እኔ ለሱ አልገባውም። ችግር አለ? አዎ በጣም ትልቅ ችግር ተፈጥሯል። አሰላሙ አሌይኩም ወረህመቱላሂ ወበረካቱ። እንዴት ናችሁ? ሰላም ናችሁ አላችሁ? አሸማህር ከሆነ መቴናል። እንግዲህ እንደለመደ ሀሚዬ ሚናል ምንድን ነው የዛሬ ደግሞ የሚወስናቸው ውሳኔዎች የሆነ ኧረ ከባድ ነው። ራሱ የሚወስናቸው ውሳኔዎች ለነ ኧረ ከባድ ነው፣ ከባድ ነው፣ ከባድ ነው። እንዴት ብዬ ልንገርህ? በጣም ነው የሚያስጠላው እኮ ያደረኩት ነገር። ወይ ሃይማኖት፣ ምን አይነት ሰው ነኝ ግን? እንግዲህ እኔ እኮ መጥፎ ነገር ያደረኩኝ ያንቺ አልሆንም ነው ለአንተ አልሆንም። ኩኩዬ እንዴት ብዬ ልነገር? አረ ከባድ ነው። አይዞሽ አይዞሽ አይዞሽ፣ ንገሬት ንገር፣ ምንም አይልም። እንዲህ ከምትበዘበች እኮ ትነግሪኝ ነው የሚሻለው። ምንድን ነው የተፈጠረው? ምንድን ነው ያደረግሽው? አንደኛ ትልቅ ጥፋት አጥፍቻለሁ። ሲቀጥል ደግሞ ከዚህ በኋላ ከአንተ ህይወት ወጥቻለሁ። እሺ፣ በዚህ ዓመት እንደዚህ አይነት ነገር ይፈጠራል ብዬ አላሰብኩም ነበር። በቃ ትልቅ ነገር ነበር ያቀድኩት ያሰብኩት፣ ግን እኔ በቃ በጣም ማልሆን ሰው ነኝ። ማልሆን ሰው ነኝ። ሲቀጥል ደግሞ ሴቶቹ በጣም በተደጋጋሚ ከአንተ ህይወት እንደወጣ እየነገሩኝ ነው። የምን ሴቶች? አንተን የሚወዱ ሴቶች። ምንድን ነው እንቀባጥራቸው? ከዚህ በኋላ በቃኝ፣ እኔ በቃኝ፣ አልችልም። ሲቀጥል ደግሞ እኔ አንተ ላይ ትልቅ ስህተት ነው የሰራሁት። ምን ማለት ነው ትልቅ ስህተት? ምን ስለምን ሴት ስለምንድን ነው የምታወሪው? ዋናው እኔ አይደለ እንዴ? አዎ፣ ግን በቃ ከአንተ ህይወት መውጣት አለብኝ በራሴ ፍላጎት። ተደጋጋሚ ከአንተ ህይወት እንደወጣ እየነገሩኝ ነው። የምን ሴቶች? በቃ አይምሮ እረፍት እንዲያገኝ ነው እና ከህይወት እወጣለሁ በራሴ ፍላጎት። አንተን መዋሸት ስላልቻልኩኝ ነው እንጂ እኔ አሁን ቡቡ አላይ በዚህ ዓመት እንደዚህ አይነት ነገር ይፈጠራል ብዬ አላሰብኩም ነበር። በቃ ትልቅ ነገር ነበር ያቀድኩት ያሰብኩት፣ ግን እኔ በቃ በጣም ማልሆን ሰው ነኝ፣ ማልሆን ሰው ነኝ። ሲቀጥል አቤት ተወና ሴቶቹ በጣም በተደጋጋሚ ከአንተ ህይወት እንደወጣ እየነገሩኝ ነው። ተረጋጊ ይላል ደግሞ ቡቡ። እንግዲህ አንተን የሚወዱ ሴቶች ምንድን ነው እንቀባጥራቸው? ከዚህ በኋላ በቃኝ፣ እኔ በቃኝ፣ አልችልም። ሲቀጥል ደግሞ እኔ አንተ ላይ ትልቅ ስህተት ነው የሰራሁት። ምን ማለት ነው ትልቅ ስህተት? ምን ስለምን ሴት ስለምንድን ነው የምታወሪው? ዋናው እኔ አይደለ እንዴ? አዎ፣ ግን በቃ ከአንተ ህይወት መውጣት አለብኝ በራሴ ፍላጎት። ጤነኛ አይደለሽም እንዴ አንቺ? ዝም ብሎ መውጣት ምናምን ጭቅጭቅ ነበር። ማነው ልጁ? ማነው ካላገኘሁሽ፣ እራት ካልጋበዝኩሽ ምናምን ጭቅጭቅሽ ሁሉ ሰው ጋር ልትሄጂ ነው ታዲያ? እኔ በቃ ማለት ማታ ቡቡ ወደ ቤት አስገባውሽ አይደለም እንዴ? እንዴት ወጣሽ ስል እና እራት ላይ ገብስሽ ብሎ ነው የወጣኝ። ደግሞ ልጁ የሆነ ነገር አደረገ አኮ አርግተን ጋሚየ ተራሽ ያረሰ ከሌሰ መሰረት ጅኒ ጨነቃ ወለኒ ራቲፍ namni halkan na waame nadaf egaa hin beekama beektu jedhee yaada nadaffaree jechuu isheeti. Akkasiin inni isheen burukeetiin parankitti gootee jechuudha. Waaw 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 ይመቻችሁ ይመቻችሁ። አቤት ተወና አቤት ተወና ትችላለሽ ሀይሚዬ፣ ባርቺ ባርቺ፣ የኔ ሾኮላታ የኔ ብርቱ ጀና፣ አይዞሽ አይዞሽ፣ ጉዞ ወደፊት። Akkasitti kunoo dhuguma see ana miti waan biraa gara biraa dhiisii waan ineeneenyii yaalee ነው ብሩኬ ደግሞ ምስኪን ወላሂ deemillee hin jenne maaliif kana hojjette illee hin jenne anoo galgalees manatti si gasheen deeme akkamiin gadi baate jennaan naa bilbilaan hin gadi ba'ee nyaata si gaabbasa jennaan jettee jechuudha. Kanaaf immoo achitti na daffaree jira kan isheen jechaa jirtu jechuudha. Ani amma siif hin ta'u, nama sii ta'u miti. Ani amma ati. Fiqaada keetiin aniifati ati fiqaada keetiin deemii kan isheen jechaa jirtu jechuudha. Towanaan xuruudha gaa dhuguma hin jira mitiire walakkaan namoonni tokko tokko kottu akkas kottu iddee kanatti si eega jedhanii dubartoota halkan baatuu fi an isheen dhaamsa dhaamsitee jechuudha. Dhaamsa dabarsitee jirti haayimeen keenya. Waaw waaw. Dubartoonni tokko tokko halkaniin deemuun dhiirarraayyuu hin bareedu dubartiirraa mitiiti. Kottaa iraati isin aggaabasa kottu akka kanaa deemna yoo isiniin jedhee hin deeminaa of kabajaa mana keessan keessa taa'aa guyyaa yoo ta'e malee halkan gadumayyuu hin bayinaa dubartoonni jettee jirti. Achi si geessee dhugaatii sitti bitee ati sitti mi'a lama sii dabala sadii sii dabala ati hin jirtu inni waa biraa keessa galee jira jettee jirti jechuudha. Ajaa'iba dhuguma dhugaa rabbii waanuma lafa jirudha. Qabatamaa waan lafa jiru waan akkasii jechuudha. Dhugaatiitiin warri dhugaatiitti kennanii akka isheen oofan laaltee isheen alama lama keessa jirti sa'aatii sanatti jechuudha. Yeroo sana immoo isaan immoo akka hin taane godhanii biraa deemanii jechuudha. Kanaaf dhaamsi isheen dabarsite har'a akka ajaa'ibaa waanuma lafa jirudha. Towwanaan sirriimattiidha dhugaa rabbi. Sirriimatti haymiyyee. Tichilaallash tichilaallash barchi barchi kanaafuu kottu iraatii sin aggaabbasa yoo sinin jedhe dhiirri halkan hin deeminaa. Ani garuu tawanaam hojjechuun malee hojjedhee sin beesku waan akkasiis booru sin hojjedhu iftaanis sin hojjedhu dura sin hojjennee kan isheen jettee jirtu waan akkasii jettee jechuudha. Garuu Burukeen immoo mucicha bilbila isaan naa kennii kan inni jedhe waannaan anaadha malee maa inni inni kaanii kan inni jedhe jechuudha. Otoo nama tokko tokko ta'e deemi nan barbaachistu kanaa booda iddee akkas taatee jirtatee jedhee han ariyyuutu jira han dhidhiitutu jira. Burukeen immoo nama akkasii miti argattee jirta Hayimiyyee baarchi tiichi laalesh. Thank.